Yaadannoof qophaa'e. Bakki kun Aanoleedha. Siidaa Aanolee jalatti yaadannoo godhaa jirra. Yaadannoo irra jirra. Waraanni Bilisummaa Oromoo bobbaa naannaa sanarra jirudha. Egaa yaadannoo godhu jirra. Yaadannoo wareegamtoota Aanolee. Isaan yaadachuu jirra guyyaa har'aa. Guyyaa kanaan nu ga'uuf gammachuu amma nan jedhametu nu dhaga'a. Qawwee warra adii osoo mirga qabnu mirga keenya dhabne, dirree teenya irratti nama gadi taane, haqaaf lolla malee seenaa hin gurgurru, gumaa isaanii baafna qeerroon bakka jirru. Gaa'is Galgooti. Ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Kibba Baha Oromiyaati. Egaa bakki ammaa jirru Aanol jedha. Aanolee jira. Aanolee akkamitti dhufe namni jedhulleen jiraachuu fa mala. Aanolee kan akkamitti dhufe, eessaa aanoleen ba'ellee kan jedhu hin dhabamu. Aanolee miilumaan deemee dhufe. Egaa namni eeyyama gaafadhee aanolee na seensisellee hin jiru. Namni eeyyama gaafadhee ilaaluuf dhufellee hin jiru. Qawwee kiyyaa fi Rabbi jala deemee, dachii irra deemee, samii jala deemee, dachii gubbaa deemee iddoo kana dhufe, namni eeyyamsiise hin jiru jechuuf jedha. Namni eeyyama gaafadhee as seeni naan jedhe hin jiru. Qawwee kiyyaan bakka jiru deemee iddoo kana dhufe. Bakka kana dhufuuf ammoo gammachuu amma hin jedhametu natti dhagahama. Gammachuu gaa iddoo kana dhufuu kiyyaa waan ibsuun hin qabu. Bakka kana dhufee Waraana Bilisummaa Oromoo waliin yaadannoo sana gochuun gammachuu lammaffaadha. Maal jedhu akka ibsu hin qabu gammachuu isaa. Gaddi natti dhagahamus jira. Waan ammoo lamaan natti dhagahame, kun gadda kan gammachuudha jedhee jira. Gammachuu yoo haga kamii isinii ibsu hin gaha. Gaddi natti dhagahamu immoo guddaadha. Sun immoo as keessa deemnee waliin ilaallaa jechuudha. Haalota as keessa jiran gaafa laallu gadda guddaa natti dhagahametu jira. Achi booda immoo dhaamsa uummata Oromoof qabnus hin jira. Kanaaf mee biras deemnee siiidaalee goototaa fa'aa jira. Siidaalee goototaa kana tokko lama jennee laalaa deemnaa jechuudha. Waan gadda natti dhaga'amu, siidaan kun siidaa goota Oromoo Jeneraal Waaqoo Guutuu. Egaa Jeneraal Waaqoo namni hin beekne hin jiru. Siidaan kun siidaa isaaniiti. Egaa siidaa Jeneraal Waaqoo Guutuu akka inni.